Maaddii Sagalee Mo'ichaa sagantaan kun yeroo hundumaa torbee sa'a kana karaa foddaa televizyina 7 Spirit TV kan isin bira ga'u yommuu ta'u, ani maqaan koo Soortuu Dirribaa Daggafaan jedhama. Kanan tajaajilu magaalaa Asoosaarraati. Magaalaa Asoosaaf naannoo ishee warra jirtanii naannoo Gibirnaa Safar kan jedhamu hoteela Baambuu fuulduraan gadi buutanii mooraa waldaa Xaliqola Tuldii keessatti nu argattu. Achitti Waaqayyo sagantaa faayinaan barumsaan dinqii garaagaraa hojjetaa jira. Seenaa namoota baay'ee jijjiiramaa jira. Dhuftanii akka fayyadamtan waamicha isiniif dabarsaa. Akkuma kana biyya keessaa jirtanii immoo miidiyaa kanaan kan nu daawwattaa jirtanii nu bilbilaa warra jirtan Booranarraa Gujiirraa gara Arsii kana keessaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Isiniif galanni keenya guddaadha. Ammas nu bilbiluu gaaffii yaada qabdan nuuf kennu tumsa keessanii nu bukkee dhaabbachuu hin dagatina. Yesuus Kiristoos inni jiraataadha. Har'as torbii har'aa ergaa yeroo Waaqayyo laphee korra kaa'e isiniif qabadhee dhiyaadhee guyyaa har'aa walii wajjin ilaalla. Innis Waaqayyo gaafa darbee Waaqayyo isa dubbate akka nuuf raawwatuu fi karaa hundumaa akka nu boqochiisu nutti dubbatee ture. Kanaaf mee akka Waaqayyo sagalee isaa kana hiikee nutti dubbatuu fi Waaqayyoon kadhanneetu barumsa keenya itti fufna. Dur kan turtee arras kan jirtu bara baraaf Waaqa taatee kan jiraattu abbaa keenya galanniif ulfinni bara baraa siif haa ta'u. Jabaan akka kee danda'an akka kee hin jiru. Kanaaf maqaa kee waammanna maqaa kee eebbifnaa maqaa Kiristoos Iyyasuusiin galanni siif haa ta'u. Amma immoo sagalee kanaan kan dadhaban akka jabaatan abdii kan kutatan abdiin isaanii akka haara'u kan kufan akka ka'an kan karaan harkaa bade karaa akka argataniif maqaa Iyyasuus Kiristoosiin itti sibantii Waaqaa haa banamu. Galanniif ulfinni bara baraa siif haa ta'u. Maqaa isa jiraataa ilma kee Yesuusiin ameen. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Mata duree nuyi torbee darbee walii wajjin hin jalqabne Waaqayyoo isa dubbate inuma siif raawwata kan jedhu irratti ergaa yeroodha kan Waaqayyoo laphee korra kaa'ennaan ani qabadhee isiniif dhiyaadhe. Innis maalidha? Amma yerootti namoonni bara isa darbee xumuran kanaaf Waaqayyoon galateeffatanii bara haaraa dhufaa jiruuf immoo itti Waaqayyoon kadhachaa jirru kanaadha. Bara 2015 kana keessa jireenyi koo maal taaraata akkamiin tan ba'a eessarran ba'a Waaqayyo maal naan jedhaa ennee itti gaafataa jirrudha. Anis hundumti keenya jechuudha. Sana keessa anaan Waaqayyo kan inni laphee koorra kaa'e siif kan inni laphee koorra kaa'e anaaf ergaan Waaqayyo irraa dhaga'e tokko Waaqayyo isa dubbate akka raawwatuu fi karaa hundumaa Waaqayyo warra isa amanataniif warra isa abdatanii bara dura keenya jiru kanatti karaa hundumaa akka inni isaan boqochiisudha. Akka inni isaan boqochiisu yeroo hin jedhu tariitii namoota baay'een haala amma jiru irra taa'ee gaafa sagalee kana dhaga'u dalgatti galuu danda'a. Gatii waraansi gatii rakkinni gatii dhiphinni jiruufidha Waaqayyo sagalee mo'ichaaf abdii kan inni dubbataa jiru. Kanaaf abdii keenyaa fi amanannaa keenya isarraa akka kaa'annu kan Waaqayyo barbaadu. Mee macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 32 lakkoofsa 22 irraa walii wajjin dubbifanna. Macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 32 lakkoofsa 22 irraa sagalee Waaqayyoodhaa. Waaqayyo warra abdachiiseef warra itti dubbateef kakuusaa akka inni hin geeddarre yaada isaa akka inni hin geeddarree fi akka inni raawwatu iddoo baay'ee kaasnee akka barumsaatu goone bal'aatti ilaaluu dandeenya. Amma garuu ergaamti kun akkas hin bira ga'u kanan barbaade Waaqayyo akkasitti Yisihaaqii fi namoota Yerusaalem keessa jiraatan harka Seenaahereeb mootii Asoor jalaa harka diinota isaanii warra kaanii hundumaa jalaas isaan hin baase karaa hundumaas isaan hin geggeesse. Ameen. Karaa hundumaa jechuun karaa tokko lamatu hin taane an Waaqayyoon waa tokko amaneera. Bara dura koo jiru kana keessatti Waaqayyo karaa hundumaa dinagdeedhaan, ikoonomiidhaan, beekumsaan karaa hundumaa Waaqayyo karaa nama mijeessu. Kanaaf namni sagalee kana dhaga'aa jirtu tariitii bara dheeraa karoorsitee karoora kee fiixaan ba'umsa dhabeera yoo ta'e bara dheeraa kadhattee mata dureen kadhannaa kee deebii dhabeera yoo ta'e bara dura kee jiru kanatti ilaa Waaqayyo akkasii jechaa jira karaa hundumaa sin boqochiisa jedheera.
karaa hundumaa si boqochiisa jechuun tokko gaabbii keef deebii siif ta'a. Inni kan biraan immoo balbala sii banaa. Torbee darbee dubbadheen ture aggaariin lafa isheen abdii kutatte lafteen sodaatti waaqayyo bukkee isheetii burqaa isheenis mucaan ishees aaratti galfattu baneetu aara galfachiise. Kanaaf waaqayyo gaafa hojjetu wanta hin jirre godheetudha kan inni hojjetu. Inni kan biraan waaqayyo gaafa wanta dubbate raawwatu diinota keenya hundumaa jalaa nu baasa yookiin immoo dabarsee akka keenyatti kenna. Macaafni gaafa dubbatu macaafa Iyyaasuu boqonnaa 21 lakkoofsa 43 irraa gaafa dubbisnu akkasidha. Lakkoofsa 44 irraa waaqayyo akkuma abboota isaaniif kakatee ture karaa hundumaa boqonnaa isaaniif kenneereetu diinota isaanii hundumaa keessaa tokkollee isaan dura dhaabbachuu akka hin dandeenye hin godhe diinota isaanii hundumaa waaqayyo harka isaaniitti dabarsee hin kenne. Diinota isaanii hundumaa maal godhe? Waaqayyo harka isaaniitti dabarsee kenne. Nama tokkoof ergaan qaba. Nama amanee fudhatuuf. Haleluuyaa. Lee baabaadhaas suupraadhaas. Ergaan kun laa akkasidha sagalee waaqayyoodha. Diinota isaanii hundumaa dabarsee harka isaaniitti kenne. Bara 2015tti wanta diinummaadhaaf sirra dhaabbatu kamiin illee maqaa gooftaa Yesuusiin waaqayyo dabarsee harka keetti kenneera. Siin falmuudhaaf, siin wal'aansoo qabuudhaaf, akkatiin dabar, akkatiin milkoomne, akkatiin guddanneef faallaa kee kan hojjetu hundumaa maqaa gooftaa Yesuusiin waaqayyo dabarsee harka keetti kenneera. Ameen jedhi fudhadhu siif ta'eera. Haleluuyaa. Beektuu tariitii akkatii hin milkoomne kan godhe fiixaan boomsa dhabuu ta'uu danda'a, dhukkuba ta'uu danda'a, rakkina ta'uu danda'a, hiyyummaa ta'uu danda'a, an fira dhabeeni ta'e jettee yaaddete ta'uu danda'a, an nama na gargaaru dhabeeni jettee yaaddete ta'uu danda'a. Garuu amma waaqayyo kan diinummaadhaaf yookiin immoo diinummaa jechuun faallaa kee kan dhaabbatu jechuudha. Siif diina kan jennuun siin faallaa kan dhaabbatu. Nan darbe yeroo ta'u akkatiin dabarre kan godhu. Nan baa yeroo ta'u akkatiin baane kan godhu. Dhukkuba ta'uu danda'a, rakkina ta'uu danda'a, dhabuu ta'uu danda'a, hiyyummaa ta'uu danda'a, wallaalina ta'uu danda'a, qofummaa ta'uu danda'a, haala naannootti jirtuu ta'uu danda'a, siyaasa ta'uu danda'a. Maaliyyuu haa ta'u garuu wanti siin faallaa hojjetu, wanti siin faallaa dhaabbatu kamillee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara dura kee jiru kanatti dabarfamee harka keetti kennameera. Kanaaf waaqayyo maal jedhee diinota isaanii hundumaa dabarsee harka isaaniitti kenne. Nama tokkoon waaqayyo bara dura isaa jiru kanatti diinota isaa hundumaa waaqayyo dabarsee harka isaatti hin kenna. Amani bara dura kee jiru kana keessatti dhukkuba keessatti hin rakkataa turteen hin rakkattu. Dhabuu keessatti hin rakkatteen hin rakkattu. Hiyyummaa keessatti hin rakkatteen akka hin rakkanne amani waaqayyo dabarsee harka keetti akka kennu mo'icha akka irratti fudhattu. Aangoo akka irratti fudhattu, olaantummaa akka irratti fudhattu, caaltii akka argamtu amani. Waaqayyo caaltii akka ati argamtu godha. Jireenya kee eebbisee, dinagdee kee eebbisee, hiyyummaa caaltii akka ati argamtu godha. Fayyummaa kee si eebbisee, dhukkuba caaltii akka ati argamtu godha waaqayyo. Jireenya kee eebbisee, hamaa caaltii akka ati argamtu godha waaqayyo. Kanaaf sagalee waaqayyoodhaa gaafa dubbatu. Macaafa seera ba'uu 33:12-14 akka jira. Museen ulfina waaqayyo arguudhaaf kadhachuu isaadha sagalee waaqayyoodha. Namni waaqayyo boqonnaan caalu waaqayyo namaa wajjin jiraachuudha. Namoota waaqayyo. Egaa waaqayyo sin boqochiisa aaran si galfachiisa gaafa jennu inni guddaan ani hawwuu fi barbaadu maalidha yoo jettanii argama waaqayyo keessa jiraachuu duumessa waaqayyo keessatti argamu wajjiniin ta'uu waaqayyo seensi gochuu yookiin immoo qabatamaadhaan mirkaneeffachuu akkasidha. Museen ulfina waaqayyo arguuf kadhachuu isaadha. Museen yommus waaqayyoon ilaa ati saba kana ol geessi naan jetta. Garuu eenyuun anaa wajjin akka ergitu anatti hin himne. Haa ta'u iyyuu malee ani si beeka, maqaa kees beeka. Ana duratti immoo faara tolaadhaan
ilaalamteetta anaan jetteetta. Egaa dhuguma si duratti faara tolaadhaan ilaalamee yoon ta'e akka si beekutti si durattis faara tolaadhaan ilaalamaa akkan jiraadhutti hadaraa karaa kee natti argisiisi. Jarri kunis saba kee akka ta'an ilaali jedhee. Waaqayyo immoo deebisee ani ofii kootii si wajjin nan adeema, boqonnaas siif nan kenna jedhee. Haleluuyaa. Kutaa kana gaafa dubbisu baay'ee garaan koo wanti na boqotu maal akka ta'e beektu? Museen waan isin gaaffinni Waaqayyoon gaafate dinqii miti. Dinqii yoo ta'e ulee harka isaarra jiru bofa godhee deebisee ulee godhee galaana hiree dinqii gurguddaa meeqa biyya Gibxiitti Fara'oon duratti agarsiisaa tureera. Amma barbaachi Museedhaa, hawwiin Museedhaa, kadhannaan Museedhaa dinqiidhaafis miti. Ilaamee Waaqayyoodha. Ani saba kana geessitaa, saba kana fuudhii bahinaan jetteetta. Eenyuun akkana duukaa ergitu immoo hin barre. Maqaa keetiin si beekanaan jetteetta. Ana duratti immoo faara tolaadhaan ilaalamte. Haleluuyaa. Beektuu Waaqayyo irratti faara tolaadhaan ilaalamuu kan caalu kabaji hin jiru, ulfinni hin jiru. Beektuu Waaqayyo irratti fudhatama argachuu irra kan caalu mo'ichi hin jiru, milkaa'inni hin jiru. Guddaa biyya lafaa kanaa taate, beekaa biyya lafaa kanaa taate, ogeessa biyya lafaa kanaa taate, badhaadhaa biyya lafaa kanaa taate, Waaqayyo irratti fudhatama hin qabdu yoo ta'e maal waa'ee baasa? Duroom yookiin immoo wanti aduu gadii kun boru kan darbuudha. Kanaaf duraan dursaa jedhe Gooftaa Yesuus mootummaa Waaqayyoof qajeelummaa isaa barbaadutti yaada keessan hidhadhaa. Kanaan achi wanti barbaachisu hundi nutti isiniif dabalama. Yaaddoon qabaatinaa, sodaan qabaatinaa. Maaltu si yaaddessaa jira? Maal sodaachaa jirta? Maalitti abdii kutataa? Maalitti raafamaa jirta? Raafama keessa jirtu keessaa ba'i. Yaaddoo keessa jirtu keessaa ba'i. Sodaa keessa jirtu keessaa ba'i. Waaqayyoo isa jiraataan karaa hundumaa si boqochisa. Akkamitti? Ani ofii koon si dura bu'a jedheen Museedha. Ani ofii koon si wajjiniin ba'a. Ati ani irratti faara tolaadhaan ilaalamteetta. Kanaaf yeroo tokko boqonnaa caalu, nagaan nagaa caalu, eebbi eebba caalu, guddinni guddina caalu, mo'ichi mo'icha caalu, Waaqayyoo namaa wajjiniin ta'uudha. Argama Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Ulfina Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Beekumsa Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Waaqayyo karaanni seenaa namaa geeddaru hin beekamu. Waaqayyo akkaataan itti jireenya namaa geeddaru hin beekamu. Pilaadiyaas. Kanaaf firoota koo sagalee kana daawwachaa kan jirtan fagoorra dhiyoodha keessa ala teessanii haala mijataaf haala mijanne keessa teessanii sagalee kana daawwataa kan jirtan nama nallaa Waaqayyo karaa dhiiga Yesuus Kiristoos waa'ee kee dhangala'ee Waaqayyo duratti faala toraadhaan ilaalamteetta. Waaqayyo mucaasaa si godhateera. Ofitti si waameera. Kanaaf yaada kee gara Waaqayyootti deebisi. Argama Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf, ulfina Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf, duumessa Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf, hawwiin kee, barbaachi kee, eebuun kee Waaqayyoon argachuudha. Waaqayyoon haleluuyaa. Kanaaf akkas jedhee ani si wajjiniin nan ba'a. Maal jechuudha beektu? Macaafa Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 37 irraa gaafa dubbisnu sagalee Waaqayyoodha. Bara Aggaar kan isheen itti aara galfatte burqaan ishee cinaatii kan inni maddeedha. Amma garuu namni dheebuu qabu Waaqayyoo biraa aara galfii nagaa deebii argachuudhaaf dheebuu qabu tokko ilaa macaafni akkas jedha. Bilaadaa Seekraados ergaa bara dhuftu kanaa laana dhaggeeffadhaa. Tariitii namoota baay'een wanta addunyaa hafuurarra jiru akkuma jirutti gadi fiduu danda'u ta'a jechuun macaafni akkas jedha. Dukkanni biyya lafaa hin uwwisa, dukkana limixiinis jira. Siif garuu ulfinni Waaqayyoo hin ba'an. Biyya lafaa kana irratti
warra kan biyya lafaa ta'an irratti, warra eegumsa waaqayyoon qabne irratti, warra yaada waaqayyoo keessa hin jirre irratti, warra waaqayyoon hin amananne irratti, warra waaqayyoon hin abdanne irratti hamaan ta'uu danda'a, rakkinni ga'uu danda'a, dhiphinni ga'uu danda'a, wanti gurra namaa suukanneessu ta'uu danda'a. Siif garuu laa waaqayyo siin liipiraadaasiyaan siin mucaasaa kan ta'a, siin isa kan abdattu, siin isa kan dhageessuuf waaqayyo akkasiin jedheera. Diinota keen dabarsee harka keetti kenna, karaa hundumaan si boqochiisa, annatu si wajjiniin ta'a, kun ergaa keedha amani fudhadhu. Anaan waaqayyotu na wajjiniin jire, anaan waaqayyotu na geggeesse, anaan waaqayyotu na eege, mana koof waaqayyotu eekoodhe, mana koof waaqayyotu abdiidhe. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Akkasiras galee waaqoodha. Guyyaadhuma ayyaanichaa guyyoota sana hundumaa irra caalaa guddaa ture. Guyyaa sanatti Yesuus ka'ee dhaabbatee sagalee isaa ol fudhatee, namni dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu, haa dhugus. Namni anatti amanu akkasuma haa godhu. Macaafni akka dubbatu yaa'aan bishaan jiraataa garaa isaa keessaa hin burqa jedhe. Ameen. Haleluuyaa. Namni tokko haala amma keessa jirtu kana keessa teessee dirriba akkamittiin akkas jettee dubbattanaan jechuu danda'a. Ana garuu waa tokkoon amana. Bara dura koo jiru 2015 kana keessatti yaa'aan burqaa bishaan jireenyaa nama keessaa hin madda. Naannoon koo haalli keessa jiru hundumtuu hin geeddaramadee namana. Maaliif waaqayyotu kana godha waan ta'eef. Kanaaf waaqayyo wanta faallaa jireenya kee, faallaa tajaajila kee, faallaa guddina kee, faallaa daldala kee, faallaadhuma fayyaa kee hojjetu hundumaa irratti mo'icha siif hin kenna. Diinota kee hundumaa dabarsee harka keetti hin kenna. Karaa hundumaa immoo waaqayyo si boqochiisa. Sana hundumaa irra kan caalu garuu siif ergaan qaba. Dhaamsan siif qaba. Qabeenya argachuu barbaadu dura, milkaa'ina argachuu barbaadu dura, fayyaa argachuu barbaadu dura, kanati barbaaduu qabdu akka Museedha. Yaa Museen akkas jedhe, yaa waaqayyo jedhe, dinqii kan biraa immoo maal godhu hin jenne, dinqii kan biraa immoo kamitti hojjedhu hin jenne. Ati ana wajjin ani si duratti faala turaan ilaalameera yoon ta'e, ani si duratti faala turaan ilaalameera yoon ta'e, ati ana duukaa hin baatu yoo ta'e, ati ana wajjin hin baatu yoo ta'e, maal waa'ee baasa? Jireenyi argamni waaqayyoo keessa hin jirre, jireenyi Kiristoos keessa hin jirre maal waa'ee baasa? Akka gaaddidduuto har'a argamee bor kan dhibuudha, har'a argamee bor kan baduudha. Qabeenyi Kiristoos keessa hin jirre bu'aan qaba. Beekumsi Kiristoos keessa hin jirre bu'aan qaba. Milkaa'inni Kiristoos keessa hin jirre bu'aan qaba. Beekamtiin Kiristoos keessa hin jirre bu'aan qaba. Jijjiiramni Kiristoos keessa hin jirre. Kanaafidha Museen akkas jedhe, ani si duratti faara turaan ilaalameera yoon ta'e kottu na geggeessi, kottu nu wajjin hin bahe. Kanaaf firoo tokko nama tokkoof akkas jedhe nan dubbadha. Barri 2015 isa bara kamii caalaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara atitti nama tun taane waaqa duratti faara turaan ilaalamtee gaaffiin kee hundumtuu deebii argatu, hidhaan kee hundumtuu hiikamu, ba'aan hundumtuu sirraa ka'u maqaa Yesuusiin siif ta'eera. Filaadiyaas. Haleluuyaa. Kanaaf bara kana keessa Dariidiyaan ergaa isaa biyya lafaa irratti dubbatamu abboonni keenyas kanaan dura dubbatanii har'as gaafa dhageenyu namoonni yeroo tokko tokko dalgatti gala. Macaafni qulqulluun akkas jedha gaafa dubbatu. Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 1 kaasee dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin. Inni kee dhufeera, ulfinni Waaqayyoos siif ba'eera. Kanaafis ka'ii ibsi. Kunoo dukkanni lafatti nuffisa. Dukkanni limixiinis saba lafarraa in dhoksa. Siif garuu Piraadaas Eleebaabawoon. Amma Waaqayyo kan dubbataa jiru siifidha. Saba lafarraa dukkana limixiitu dhoksaa. Lafarra dukkanatu jira,
saba lafarraa dukkana miti. Ati garuu siif ifni kee dhufeeraa ka'ii ibsi. Akkasii siif garuu ulfinni Waaqayyoo hin ba'a. Ulfinni isaas irraa in argama. Maqaa Gooftaa Yesuusiin barri 2015 kun siif bara itti ulfinni Waaqayyoo milkaa'inaan, ulfinni Waaqayyoo badhaadhinaan, ulfinni Waaqayyoo mo'ichaan sirraa argamu siif ta'eera. Mee namni tokko namni amanu anaa wajjin harka isaa ol kaasee akkas jedhu ulfinni Waaqayyoo anarraa hin argamaa jedhu. Ulfinni Waaqayyo ulfina isaa siin mul'isuu barbaada. Eebbisuusaa, mo'icha kennuusaa. Fakkeenyaaf Waaqa Abrahaam jennee waamnamni. Maafidha Waaqa Abrahaam jennee kan waamnu yoo jettanii Abrahaamiin Waaqayyo waamee duwwaarraa kaasee eebbisee mo'icha kenneefi kadhannaa isaaf deebii ta'eefi seenaan isaa nu barreeffameetu kanaaf nu immoo amantiidhaan abbaa keenya Waaqa bara kana keessa ulfinni Waaqayyo sirraa argama gaafa jedhamu akka itti Haannaan Waaqayyo isa gaddeebi'aa kosii keessaa fuudheette gurguddoota wajjin tarree teessisan. Sadarkaa jireenyaa, sadarkaa hojiisitti geeddaree Waaqayyo haala kee geeddareetu namootni baay'een ulfina Waaqayyo sirratti akka argan hin godha. Kanaaf dhagaa biyya lafaatti dukkanni limitiin saba lafarra jiru hin uwwisa, hin dhoksa. Rakkinni dhoksuu danda'a biyya lafa. Dhiphinni dhoksuu danda'a biyya lafa. Birraan dhoksuu danda'a biyya lafa. Waa'ee isaanii mini waa'ee keef Waaqayyo ergaan haalaati. Siisa Waaqayyoon amanattu, siisa Waaqayyoon abdattu, siisa Waaqayyoon eeggachaa jirtuuf Waaqayyo akkasii ulfina koo sirraa mul'ata. Karaa hundumaan si boqochisa. Milkaa'ina mo'ichaan siif kenna. Ati amana ofirratti dubbadhu. Anaaf mo'ichatu naaf ta'a. Anaaf milkaa'inatu naaf ta'a. Anaan Waaqayyotu na wajjin anaan ulfina Waaqayyotu narraa mul'ata. Waa'ee bara dura kee jiru kana gaafa yaaddu. Sodaa ofirratti hin dubbatin. Yaaddoo ofirratti hin dubbatin. Abdii kutannaa ofirratti hin dubbatin. Sagalee sodaa abdii kutannaa yaaddoo warra dubbatanis hin dhaga'in. Haleluuyaa. Maal jechuudha beektu biyya lafaa irra deebi'een dubbise sagalee kana akkasiin qabattan hin barbaada. Kunoo dukkanni lafarra in uffisa. Dukkanni limitiinis saba lafarraa in dhoksaa. Siif garuu ifni Waaqayyoo hin ba'a. Ulfinni isaas sirraa hin argama. Ameen. Ilaan kana namana. Sana mane kana immoo maqaa Gooftaa Yesuusiin sirrattis biyya koorrattis nan dubbadha. Lafarratti yookiin saba lafarraatti rakkinni dhiphinni gidiraan uffisuu danda'a, dhoksuu danda'a. Anaaf garuu ifti Waaqayyo beera. Anaaf garuu ulfinni Waaqayyo beera. Siif garuu ifti Waaqayyo beera. Siif garuu ulfinni Waaqayyo beera. Sirraa kan argamu rakkinatu hin taane ulfina Waaqayyo. Sirraa kan argamu eebba Waaqayyo. Mo'icha Waaqayyo kennu. Nagaa Waaqayyo kennu. Milkaa'ina isa Waaqayyo kennu. Guddina isa Waaqayyo kennu. Fiixaan ba'umsa isa Waaqayyo kennutu sirraa argama. Kanaaf akkas jedhee amani. Barri dura koo jiru. Kan warra kaaniin beeku. Anaaf garuu bara milkaa'inaadha diyaman. Barri dura koo jiru. Kan warra kaaniin beeku. Anaaf garuu bara guddinaadha diyaman. Barri dura koo jiru. Kan warra kaaniin beeku. Anaaf garuu bara itti ulfinni Waaqayyo anarraa mul'atudha amani. Kanuma sirratti ta'a. Maaliif Waaqayyo isa siif dubbate hundumaa utuu hin hambisin siif hin raawwata. Waaqayyo isa si abdachiise hundumaa utuu hin hambisin siif hin raawwata. Haleluuyaa. Galanniif ulfinni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Egaan firoota koo sababii yeroo irraa kan ka'ee sagantaa keenya gara walitti qabuutti nan fida. Kanaaf ergaa Waaqayyoo kana qabadhaa. Waaqayyo isa dubbate hundumaa isiniif hin raawwata. Karaa hundumaa isinin boqochiisa. Diinota keessan hundumaa dabarsee harka keessanitti hin kenna. Kanaaf akkasiraa amanaa. Dariitii namoonni tokko barri dhufummaa rakkisaadha. Dhiphisaadha. Ikoonomiin akkas ta'eera. Haalli jireenyaa akkas ta'eera. Siyaasi akkas ta'eera. Akkam goona gaafa jedhan isin immoo akkasira. Ansiin hin beeku. Anaaf garuu ifni Waaqayyoo ba'eera. Ansiin hin beeku. Anarraa garuu ulfina Waaqayyootu mul'ata. Ansiin hin beeku. Anaaf garuu Waaqayyootu guddina naaf ta'a. Waaqayyootu eebba naaf ta'a. Waaqayyootu mo'icha naaf ta'a. Jedhaa ofirratti dubbadha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Torbee mata duree haaraadhaan walitti deebinaa. Tariitii yeroo jalqabaatiif miidiyaa kana hordofaa kan jirtan anaa wajjin kadhannaa kana daqiiqaa tokkoof hin kadhanna harka keessan ol qabaati. Yaa Gooftaa Yesuus ani cubbamaadha. Cubbuu koo hundumaatti dhiiga keetiin na qulleessi. Anaaf jettee fannoo irratti akka duute du'a mootee akka kaate amaneera. Deebitee akka dhuftu amaneera.
maqaa koo galmee jireenyaa irratti naaf barreessi. Seexana biyya lafaa hojii foonii hundumaa ganeera. Hafuura kee qulqulluun irratti dhangalaasi. Waan na simatteef galanni siif haa ta'u. Ameen. Kadhannaa kana yeroo jalqabaaf warri na wajjin kadhattanii nuuf bilbilaa nuuf barreessaa. Gara waldaa naannoo keessan jiru dhaqaatee akkamitti akka kadhattaniif akka sagalee Waaqayyoo dubbifattan akka isin gorsanii fi hordofaan isiniin jedha. Miidiyaa kana daawwachuu nuuf bilbiluu nu barreessuun yuutuubii keenyarraa immoo yuutuubii 7 Spirit TV sabiskiraayib gochuu sheer gochuu hin dagatinaa. Namoota kan biraa akka ga'us gooftaan isin haa eebbisu. Shaaloom.